Nagaa ooltanii? Nagaadha. Maal aduusaa akkas gubu? Kam? Irra kun hojii irra galata Waaqa. Akkami maallaquma argee? Maallaquma argee? Siin fida, xiqqoo Afrikaan qabanne nama kan siin barbaada. Ati yoo maallaqa na gaafachuuf hin ta'ini. Maallaqa naannoo si gaafadhaa isheetu qabaattee na laattee illee hin jibbu. Na maasii fakkaata keessa. Gaafa ati dhufte baay'ee siif gadda. Kanaaf maallaqa kana siif gadda. Siifan deebisa maaloo naan jedhu. Inni kana qabatu. Amma gaafa na Ani amma isa miti hafe edaa halkaniin abjuun taanee abjuutaa. Waa'ee abjuu miti amma abjuu keetti san deebi'a. Isatti hin deebi'a. Garuu maallaqni sun na barbaachisa. Galee miti kiraayii mana na irratti gaara. Dabbasaa namaa muriin kan inni hojjetee jiraachaa jiru. Maal namaa yaaddu? Siin kenna gaafa dargadhu, anis dhabeen malee gochuu barbaadeen. Amma maal si gargaarure? Maaliif? Abjuu edaa tokkotu jeeqaa jira maaloo. Abjuu kas hin jedhan? Edaa halkanii reeffa koo gotatanii nama keessaa baatu. Abjuu namni garaa garanaa maaloo nama garraamii nama arjaatu boqoteedhanii iyyanii reeffa koo mana keessaa gadi gotatanii gama dhaabadhee ilaala. Anoo akkoo baranaan beeku. Innaa ta'e. Abjuu faallaa dha. Abjuu faallaa dha. Abjuu faallaa eegamu. Dhugaa moo? Dhugaa abjuu faallaa dha. Waan utuma duute hin duutu maleessa. Hin duute hin duute faallaa dha. Hin jiraatta. Dhugaa moo? Dhugaa dhugaa. Hin Dhalaa dhuftee reeti maaloo. Ayii mucaa waan. Faallaa dha jettanii reeffu. Abjuu faallaa dha maal siffatan? Ati matu mana fi gara maallaqa kanaan ittiin seenuu mata. Isa malees garuu abjuu biraa abjoodheera gara bareedan. Meeshaa abjuu kadhaa fakkaata mee dubbadhu. Kasa dura fuuldura dhaabbattaa qarshii kee baasee tokko, lama, sadii, afur, shan dheetu sii qaba. Maal maal godhe? Achuma gara tokko illee deema. Duuti karaa biraa irra deemaa. Maallaqi immoo waan biraa karaa biraa irra deema. Yoo duute duuti. Dursa garuu maal goota? Maallaqa koo naa kennee jedha dhiibu. Si galeera amma maallaqa koo hin barbaada. Yoo duute du'eela waan tokko sitti du'i. Si galeera miti? Maali kaffaluu dibbee hin Kaffaluu kee dhiisii hin jedheen. Du'a barbaadde mini abjuun kee du'a miti du'i. Maallaqa koo barbaada gamuus. Abjuun dhugaan argattan immoo yoon du'e kottaa awwaalchuma irratti qarshii keessan sassaabbataa. Obboleessa koo yoo duute hin duuta malee. Maasa. Abjuudhaan eegalee godhata wajjin du'e.